wanni feete haa baddu ummata jirurra siyaasaa dalaydaami biyya jirtu hooggantaani biyya buqqisanii fixan harar jala fidan harargee oofanii muyyaalee fudhatan baalee fudhatan maal bulchuu deemna mee maal hoogganuu deemna mee sigale kana namichi qindeeyseeti gartee shayxaantichi akka gaaritti sigale akka oromoon buqqaatu akka oromoon tuffatamtu akka oromoon xiqqaattu godhee jennee information keeyso ozoon lolli kun hin eegalin hin barreessuu ture isinii himuu ture sigale namni na dhagee hin jiru namni gurra naa kenne hin jiru sigale cufti gartee faarsee bulaa ta'eeti faarsee bulaan gandan nu galeeti sababi rollee nu diino godhe sigale sigale faarsee bulaan ganda lammii birollee diino nutti godhe akka bardura harargeen tuqamtee amaaraa sagalee ta'a barbo walaaytaa kambaataa sagalee ta'a barbo arrabar oromootuma kutaa birootu sagalee ta'a jennee kadhachuu jirra bar waa kennaa dhiisi kana hunda maaltu godhe faarsee bulaa arraba dheeratu kana gartee maarreen jaarratee ummata arrabsisiisu kanaa godhee jechu ummanni keenya kun gartee bakka nam tokkollee hin bu'u harargee cabse arsiin numa cabsa arsii cabse wallaggaas walloos gujiis booranaas numa cabsa harargeen kophaan cabtu yoo harargeen cabte isin hundaa caba shawaa caba sigale ifiijiina dhugi jeejan dadaan arra dhiiga ummata boordararra jiruuni shawaa keessa ciiftee farshoo ta'e nagaan dhugu jirta jechuudha arra dhiiga cinaasan gannaqamu jiruuni adaamaa keessa ciiftee dhuufuu yaasu jirta jechuudha siree teetiin rabbaate sigale arra dhiiga gartee muyyaale gannaqamu jiruuni sigale ati gartee awaasaa fi bishooftu keessa bashannanu jirta jechuudha gatii baale kafalamu jirtu arra riiraan maal keessa jirti ummanni riiraa maal keessa jira ummanni dungoo tahee akka dungotti bobahee gartee ifa arraatittiin bashannantu kana ifa ilma abbaa gadaatu gartee biyyattiin bulcha jettee ifi kijibu jirtu kana ifa finfinneen toltee calaqqee gartee shayxaantichi si sosobu jiru kana bar warra riiraasanii bar warra cinaasan kana bar warra muyyaalee kana ka gartee dhiigasaa kafalee gatiisaa kafalee lubbuu gartee jijjiirraan qabne kafalee sigale arraati kachi finfinnee keessa shaashaa jettu gartee warra finfinnee keessa si cabse hunda sirraa cabse warra kana bar sigale warri xuyyoo cabe sigale warri xuyyoo cabe si hanqattiseeta akkuma buqqaatiin finfinneerraa mililik buqqaase oromiyaa guutuu walgeesse caba warra daangaa kana oromiyaa guutuu walgahuu ta'a jechuu cabne yoo arra kaateef dhaqqabuu baatte yoo arra kaateef baraaruu baatte yoo if sossobuu tana dhiisuu baatte ilma keenyaatu aangorra jira mootummaa keenyaan bulu jira mootummaa adeero mootummaa keewwanni jaamu addunyaarra hin jiru sigale sirna piipii biyya bulchuu jira sirni piipii yoo fedhe si gargaara yoo siyaasaa isaatiif faayidaa taate si gargaara yoo siyaasaa isaa miite si hin gargaaru sigale tana gurra keetitti himi piipii dha biyya geggeessu jiru piipii dha biyya hoogganu jiru piipii tana keessa amaaraa jira soomalee jira kambaataa jira walaayitaa sabaa sablammii guutuu jira oromoonis hirmaannaa biyya takka waan walitti qabnuuf hirmaannaa fudhatte qaallichi afaan oromoo dubbatu muummicha ministeeraa ta'eedhaaf ilmi oromoo biyya bulchaa jira jechuun hin danda'amtu ilmi oromoo kanatti jettu kadurooyinii bitee sifitu jiru ilmi oromoo kanatti jettu abbaa gadaa rashansiise ilmi oromoo kanatti jettu oromoo buqqise ilma oromoo kanatti jettu oromoo godaansisee sigalee halkanii guyyaa tuullaa midhaan isaan tuulan jalaa gubsiise ilma oromoo kanatti arra jettu maaliif siyaasaa isaatiif barbaachisaa jechuudha oromoon miskiinumte gaafiin gaafattu waa'ee garaa yaaddi oromoo yoo nagaa dhabde waa'ee nagaa yaaddi malee waa'ee finfinnee yaaddu waa'ee afaan oromoo afaan federaalaa haa ta'u yaaddu waa'ee gartee oromiyaa irratti abbaa ta'uu yaaddu waa'ee daangaan kiyyaa saraaramuu yaaddu sigale waa'ee nageenya abuusii qofana kadhatti soo paartii isaatiif kanaa isa barbaachisaa jechuudha sigale
Tanafuan partiin isaa barbaaddu godhu jira jechuudha. Saniifu ilma Oromoo biyya bulchuu jira, maarree Oromoo biyya bulchuu jira, miitirkishoo Oromoo biyya bulchuu jira waan juutan gubii gatii jechuudha. Ummanni keenya diyaaspooraan biyya alaa jirtu soo gargaarsa kana afooshaa ozoon hin jenne, masgiida ozoon hin jenne, sheekotii manzaraa ozoon hin jenne, sigalee xiqqaa guddaa manguddoo biyyaa ozoon hin jenne, dubraa dubartii ozoon hin jenne, gargaarsa kana baatanii bira dhaabbatanii kallattii inni deemutti oofu. Kallatti waan ummataa faayidaa qaba. Ummata kana keessa madoo jira. Madoon kun wallaanamuu qaba. Ka garteen gandarraa buqqee jira. Ka gandarraa buqqee kun tajaajilamuu qaba. Qeeroochi keessa jirtu tana ijaartee hidhachiiftee daangaa isii haga jijjigaa gaditti akka kabachiifattu goosisuun dirqamaa jechuudha. Har'a mootummaa naannoo Soomaleetu ummata keenya dha'u jira jechuudha. Kun waan asichi qabnu qabdu jechuudha. Hidhataniiti baay'inni dhufee fi qophaawanii makiinaan raashinni bu'aa fi yaada tokko malee yoo rasaasni duraa irratti makiinaan supplies ta'aa fi loojistikiin gartee jijjigarraa qophaawaa fi sigalee hamadoo isaanii bashannananii sadarkaa helikoophteraan fuudhanii wallaannatanii irra jiranii jechuudha. Sadarkaa san irra jiranii jechuudha. Oromoon garuu sadarkaa waan nyaatu dhabee irra jira jechuudha. Mee osoo mootummaa ta'e taate amma mootummaan Soomalee sun mootummaa teenyaa biyya bulchuu jira osoo jettee dhugaadha. Irraa fayyadamaa jirti. Irraa gargaaramaa jirti. Dachii isaanii hawaashii gaditti waan jalsan kaayyoo isaanii boonaniiti lafaan gaachuu jiru. Ilma keenyaa biyya bulchaa yoo jedhan isaan farraani fakkaatti jechuudha. Barati ilma keetii biyya bulchaa du'aan kee sagalee nama sagalee sii ta'u fuudhanii hidhanii bara. Nama sagalee sii ta'u fuudhanii hidhu jiranii bara. Ilma keetii maaliif si gargaaruu miti nama si gargaaruu sagalee sii ta'u jiru maaliif hidha? Nama sagalee sii ta'u maaliif sodaachisa? Si gargaaruu waan guddaa'u. Madoo teessii wallaanuu waan guddaa'u. Diina daangaa kee dhufee cabsee sisseene sirraa deebisuu waan guddaa'u. Maaliif gartee namuma sagalee sii ta'uu manarra maaliif milishaa dhaabaa? Saniifu osoo ilma keenya biyya bulcha jedhanii kan irraa fakkaattu Soomaleedha. Soomaleedha. Boontee aktiivistoonni isaanii jijjiga keessa ta'anii magaalaa guddoo keessa ta'aniiti dhukkee irraa kaasaa jira. TV'n kaarramarraa ichi keessa taa'eeti mootummaa isteetaatiin fandi ta'a. Mootummaa naannootiin fandi ta'a uummata Oromoo arrabsaa jechuudha. Dirree dhawaa keessa taa'e. Dirree dhawaa keessa taa'eeti arrabsaa jechuudha. Nuti garuu dirree dhawaa keessatti intala takka miciyyoo nurraa ajjeesan lakkuu wajji nurraa duute. Sigale nasiyaasiyaat isiif namni sagalee ta'u mana hidhat deemaa jechuudha. Mee biyya guutuu dhiise. Garuu kabiroo dirree dhawaa keessa taa'ee jijjiga keessa taa'ee bakka fedhe taa'eeti fedhu finfinnee taa'ee sigale dhukkee irraa kaasaa akkana godhaa jee boonee hidhuunii isiitii mindaa akka falamaaf badhaasa akka namaaf jechuudha. Yoo ilma keenyaa biyya bulcha warri kun jee warra kanarraa ni fakkaatti jechuudha. Obboleeyyan sitti gaba. Saniifuu ilma kiyyaa maarree kiyyaa biyya bulcha miitirkishoo kiyya bulchaa sigalee dhiisi firraa. Kana firraa dhiisi. Kana gubii gati. Wanni kanaa gartee faashina dur dabre dhayi jala. Saniifuu uummata keenyaaf sagalee ta'uun yeroon isaa amma. Ka hiishaa waa qabu kennachuun yeroon isaa amma. Oromoon tun ammaas gartee tokko caphee tokko yoo taa'e caphinsi tokkootis boruheeti itti yaadi. Sigale. Harargeen ichirraa cabtu Shawaa miti. Harargeen ichirraa cabtu Wallagga miti. Harargeen ichirraa cabtu kutaa Oromiyaa guutuu miti. Boorannichi cabu Simiidha. Baale cabu jiru kun Simiidha. Sigale. Deemtee calaqqee ati keessa teessu kana sit dhufuu teessi jechuudha. Amma gubbaa gatoo qaceelee garta. Bishaan mataa dhangala'ee miila hanqatuu jedha. Saniifuu
ummata keenya bira dhaabbadha ummata keenya gargaara ha gargaarsan qabne sagalee tana sheer godhaa waliin nu gaya ummanni keenya kadaan garraa arra gargaarsa keessan barbaada dubbii isinirraan barbaadu maarreen bulla miitirkishoon bulla waan jaamu isinirraan barbaadu diyaaspooraan faayidaa irratti hundaawee haasawu nuti garuu dhugaa ummata irratti hundooyinee haasoy nuti dafqaan bulaadha la faarsee bulaa miti kitaabul jismi keessa jechoonni hundinuu abbaa qabaa jechuudha kaniin faarsee bulaa kenneefis kaniin dafqaa bulaa kenneefis addaan gartee laa warra akka kiyyaa kana fa'a jechuudha saniifu awwannin isin kadhadhu wannin isin hinjuu warri asii wal diigu jirtan warri asii sagalee walirratti ta'u jirtan rabbii Muhammaditti amanaa rabbii keessan sodaadhaa ummata keessan kachiibu qa'u jiru sallaalaa warri asii gosa jala mataa qabattanii gartee maqaa gosaatiin ummata irraa waa guurtanii biyyatti investimentii godhuu barbaaddan laal an amma waan akkanaa gaddeebi'ee saaxiluun narraan fakkaattu malee tokko tokkottiin isin beeka irra guddaan namaa chipsii lama nyaata arraarra isiniin hin jennu guyyaan wajji bo'aa olee galgala piippii gabaasa galcha guyyaan wajji bo'aa olee galgala akka gartee oromoon akkamittiin diiguu qaba namni mataa walii qabatee namni gartee rakkina kana gargaarsarra walii galee hay namni gartee arsii fi harargee wal arrabsuu dhaabanii wallaggaa fi walloo wal arrabsuu dhaabanii oromoon wal arrabsuu dhaabdee mee malli maali jettee oromoo wal mari'achuu eegalte akkamiin godhaa jeeeti gartee ordara warra sheeyxaanticharraa fudhachuu sheeyxaanticha arkuu hin danda'u sigale warra sheeyxaantichi ergaturraa fudhataa bulaa je obboleeyyan kiyya sigale cufti tokko tokkotti namni chipsii lama lama nyaata saniifu ummata keenya cinaa dhaabbadha ummata keenya cinaa dhaabbadha itti aansuudhaan oromoon yeroon ati humnooytu amma ansiifine Itoophiyaan tun akka biyya Awurooppaati biyya Awurooppaa keessa Faransaay jira Jarmanii jira Ingilizii jira Maalii jira narraa lakkaayigaa Itoophiyaan akkasimma Itoophiyaa keessa Oromiyaa jira Amaaraa jira Tigree jira Walaayitaa jira Soomaaliyaa jira Affaarii jira Awurooppaadha Itoophiyaan amma bakka tanatti humna qabu qofaa jiraata Awurooppaa keessa Faransi kophaa humna jabeeffatti garuu Awurooppaadha Jarman kophaa humna jabeeffatti garuu Awurooppaadha Itoophiyaan akkasi Oromoon humna sii jabeeffachuu qabdi woboo isii dhageeffattee gargaarrachuu qabdi namni waraana hin qabne namni humna hin qabne sigale numa booha arra osoo humna qabaatte arra osoo waraana qabaatte arra osoo gartee hoogganaa si yaadu akka dammaqaa mokonnon gartee amaarri bakka jirutti hidhatu qaba je'ee akkasitti onnatee ummata isaatii dubbatu hoogganaa akkasii osoo qabaatte sigale arra rakkattuu jechuudha arran boochuu jechuudha arra haati teenya gartee daangarraa buqqaatee hin cinqamtuu jechuudha sigale kana dhabaan nu godhe kana dhabaan nu godhe maali jaarmaya dhaba hayyoota keenyarra bobba'u marroo dirribaa xiqqeessu marroo maal fida amata meeqa lole maarree meeqa lole miitirkishoo meeqa lole maal fida jennee gartee nama lubbuu nuu kenne sigale arrabatti kennu kana kanu xiqqeesse sigale hayyoota keenya jabeeffachuu Jaawar Mahammad gartee gargaar wanta godhe kabajuu dhiifnee miilaan irra deemu arra namni akka dhugaan siiman jala mure namni akka Oromoo hayyoota qabu hin jiru namni akka Oromoo qawwallee harkaa qabu hin jiru namni akka Oromoo humnallee qabu hin jiru garuu akka Oromootis wal dhaga'uutti hin jirre hin jiru jechuudha hay maalumaan nubbe buleessu maaltu nubbe wanni ummata birooti hin arkamin tanu arkamte maali mee wannummaan naannoon Amaaraan harkatin tan Oromoon harkattee namicha kana jala siree qabna jettu maali meenaa naannoon Amaaraa bar yoo hooggansaa isaanii tokko farra jira yoo hidhannoo isaanii tokko farra jira
yoo hoggansa keessaa nama hedduu qabaachuu isaanii tokkoffarra jira yoo diinagdee qabaachuu isaanii tokkoffarra jira sigale osoon akkanaati bar sirritti ciniinnatanii lolachaa jiranii bar mee ati maal harkatteeti kan gartee shayxaana jalattiin shayxaanni adiiga namaa dhugu sigale shayxaanni adiiga namaa dhugu jettee shayxaana jalattiin kursii qaba kanati jettu mee maal harkatteeti mee faayidaan ati amaararraa harkatte maali faayidaan ati tikrarra mootummaa kanarraa harkatte maali mee naa sigale du'u baqachuu abbaan gadaara shanamu artistiin Hacaaluun faan du'u hayyoonni baqachuu hayyoonni hidhamuu takka taayee danda'a hayyoonni gurguddaan kun sirraa hidhamanii afaan keessa lugaamanii sigale duubaan muka si dhiibu kana malee maal harkatte mee mootummaa kanarra naayime sigale mee naayime hinjiru jechu bar arra millikfaa nuti seenaa dhageenye bar waan abiyyi Oromoo godhu jiru ijaan harku jirra bar warra bar gaafa mililik jiru san faatu warra gaafa Haile Sillaasee lubbuun jiruutu akka Mararaa Guddinaa kun warra gaafa Mangistuu Hayilamaariyaam lubbuun jiruutu namni takka Oromoon akka qaallicha kanaatti namni Oromoo ajjeese namni Oromoo xiqqeesse namni Oromoo buqqise hin jiru jeesitti mujjira bar maaliif jarri kun akkuma naafi ati gocha abiyyi ijaan harkaa jirrutti gocha mililikillee arkuu turanii jechuudha gocha Haile Sillaasee arkuu turanii jechuudha gocha Daargullee arkuu turanii jechuudha sanii wal madaalchisanii fidaniiti xiinxalaa miti beek waan harkanirraa si'imu jiranii beek waan harkanirraa si'imu jiran naafi ati bar nafxanyaan akkana nu godhee nafta xiinxalaa fi waan abbootiin keenya nu himanirraa haasa'u jirra isaan bar waan himinarraa haasa'utti jiran harkarraa haasa'u jiranii Haile mililikirraa eegalii haga mootummaa wayyaanetti yoo walirra deebifne waggaa 8 kana keessa nama qaallichi kun dhiiga dhugee fi kan mililik dhiiga dhuge yoo wal bira qabne walitti maluu jechuu jiranii bar ardii samii jechuu jiranii bar sigale ardii samii jechuu jiranii bar yoo ganan amanne yoo arkaan amanne maal amantare mee maaluma arkannee tiree kan nuti gan namicha kana jala kursii qabna jenna so saniifuu amma dubbiin wal gahuuf deemti jechuudha obboleeyyan kiyya tikree fi fannoo fi shaabiyalleen harka wal keessa kaayyatanii amma lolamma injifannoo deemaa jirtu kana geggeessaa jiru tikree jechaa jira manjariinolleen deengadda dubbattee jechuudha nutiis gartee dhumaatii fi qophaa'insa gartee mootummaan federaalaa nu qophaa'u jiru uummata Tigraay lamaddii fixuuf qophaa'u jiru teenyee laallu jettee dubbattee jirti ati asuma taa'e amaarri kana maarroo nu dhufu jira miitirkishoo nu dhufu jira adeeroo maaltu nu dhufa mee maaltu nu dhufa naayimu yoo du'aa arra du'utti hin jirru yoo buqqaatii arra buqqa'utti hin jirru yoo salphina arra salphachuutti hin jirru mee maal harkate Oromoo mee salphina gaafa wayyaaneen salphatiin kana arra furmaanni nuu dhufe naayimu yoo gartee master pilaaniidha riira baali guutuun hin gurguramne bishooftuun hin gurguramne Oromiyaan guutuun gurguramaan jirtu mee master pilaanii santu sirraa dhaabbate mee du'aatii gaafa wayyaanee sirraa dhaabbate mee hidhaa gaafa wayyaanee sirraa dhaabbate sigale moo diyaaspooraan asii diyaaspooraan duraan biyya dhaqee zinaa godhuu hin dandeenye biyya alarraa deemee zinaa godhuu jijjiiramni kana sigale mee jijjiiramni ati piipirraa harkatte kana sigale saniifuu uummanni keenya laal if qopheessuudhaan siin jedhe Itoophiyaan akka Awurooppaati siin jedhe sigale akka Awurooppaati namu daangaa fi saraarratee qaba daangaan sarbamaa jiru ka Oromoo qofa daangaan Amaaraa dhiibamaan jiru ka Tigraay dhiibamaan jiru ka Walaayitaa dhiibamaan jiru ka Soomalee dhiibamaan jiru ifiifuu keenya qofa ka dhiibamaa jiru saba guddaa xiqqeessuun ni dandayama kan abbaan
shaytaan tichaa jeesan ilmi hujitti kujira jechuudha. Oromoo gandaan diigee gosaan diigee naannoon diigee dursa maal godhe shanee jeeti ummata Arsiitii fi ummata Wallaggaa waliin naquudhaaf hoogganoota naannoo Arsirraa dhufe kana Wallagga gaxerge jechuudha. Kunoo shaneetu ati maali Hararge beenu, ati maali Wallagga beenu, ati maali Wallo beenu, ati maali Gujii beenu, ati maali Arsii hoottu jaaniiti namicha tokko keessaa fuudhanii qaama saalaa hunda cicciranii jechuudha. Maal godhe achirratti Arsii fi Wallagga akka dabaan meelaalaa dubbiitan duuti gaafas gurba hoogganaan Arsiisu Wallagga keessa du'ee qaamni saalaa irraa ciccirame sun Karrayyuu ni hafe, Shawaa ni hafe, abbootiin gadaa isaan duratti irra shanamne. Hacaaluu hundee isaa magaalaa guddittii Finfinnee keessatti hin rukutamne ajjeefamne. Daadhii galaan hin duune. Duuti gaafa sana Arsii qofaatu du'aa, Arsii qofa shaneen barbaaddii jaan sigale. Meela lamee tokkummaa keenya itti aansuudhaan wayisan qofa dhaabe. Lafa seena qabeetti fuudheeti Boorana bahaatiin jaarajee Gujii fi Booranaa fi Baale walitti Arsii walitti diina godhee jechuudha. Tokkummaa keenya caccabsu jira beer. Tokkummaa keenya caccabsu jira. Asiin dhufeeti Shawaadhaan mootummaan teessanii eeggadhaa jedhe. Jimma gad dhufeeti an ilma keessanii bashaashatti hin dhaladhee tokkummaa keenya daaku jira beekan. Iddoo tanatti iluu dhiiseeti iluu irratti nama bobbaasaa jechuudha. Walloo gigaa fi gaafattu Wallo kun hokkana isiniin jetti jee Amaaratti qaceelchaa jechuudha. Tokkummaa Oromoo kana diigee fitee jechuudha. Hararge gaddeebi. Hararge lixaa fi bahatti dacabsaniiti achii booda maal godhe gosa seenee jechuudha. Barkun ala ilma ala 12 kumbar noolee fi ala beek ilmaan obboleeyyan afran qalloo beekan. Kana ganaaf irraa walee gaa jechuudha. Alumaa fi noolee fi anniyyaa fi obboleeyyan bar wal fuune walirraa horre wajjin duune sigale kan abbootiin keenya gartee waliin ciniinnatanii waliin dhiiga tokko tahanii waliin naqamanii gartee diina waliin gatii kafalaa turan kana sigale hay bar anniyyaa alan feetu ala anniyyan feetu miidhagdishu kana hunda projektii pirezidaantii naannoo Oromiyaa qophee waajjira mootummaa naannoo Oromiyaa irraa qopheeffamee gaddiriirfame angaafasiin gabbee dubbadde jechuudha. Projektiin gosummaa ta'amma kaatetun Harargee diiguudha. Harargee akkasi gandaan balbalaan diigee jechuudha. Erga tokkummaa Oromoo kana diigee sabboonummaan gartee saba kana xiqqeessiti jee sabboonummaa irra bobbaasu eegalee jechuudha. Akkam godhe seenaan Oromoo seenaa qeenxeeti. Calii calanqoo asoosama. Aanoleen asoosama. Wanni Amaarii nama godhe hin jirtu jeeti boodarra maal godhe Minilik du'aa kaaseeti haasofsiisee jechuudha. Yaa obboleeyyan kiyya mee wohuma isinirra raawwatame kana guyyuu isinumattiin himaa mee jala deemaa laalaame. Kana hunda wanniin si haasa'uuf akka ati teessee hidhiif nyaattuumi akka ati qophooytee tokkummaa kee ka duraanii sanitti deebitu gosummaa wal qooduu dhiiftee naannoo wal qooduu dhiiftee yoo Wallaggaa du'e cinaasan hokkolee yoo Walloo du'e muyyaaleen hokkolee akka dursanitti akka deebitu ufiin si haasa'u jira. Diinni kee guddaatu aangorra jira malee ilmi kee aangorra jiruun si himu jira. Ilmi kee aangorra jiruun si himu jira. Nuti yoo Shawaan ka'ee aangoo dhugaa san harkate Harargee harkate Arsii harkate meemma namni ka Shawaa buqqa'u jiru ni jira. Namni ka Shawaa boo'u jiru ni jira. Namni ka Shawaa master pilaanii irra fidanii biyya guutuu jala wanta godhu jiran ni jira. Sigale koriidarii jaanii dura Shawarratti hiikmee kana eegale ilmaan Shawaatiin obboleeyyan kee dhiiga kee sigale isaanii
مينا هيمي مي مال أركتي موتو ما شواتو ما ركبت بالغي زين إساني ما رمي تركي شو جانسي قل مي مال أركتي أمني خينيا شو أرل زبنيا أما وانا مراتو تكفاتا ميلان بيكم تتكفاتا وي أركتي تنايم تسير سنفرسو في دابو قوفنان أمارا خنا غنغلچنان بقابل سمان إسي هنگس مالف متان إسا هنگسو ما ياد سير قبينيا قدو هنگسو ما بيغاية بشوفتون قوتون تن الراغور قرمتي ilman obboleeyyan keenya khashawaa kanaan yoo mootummaan tasaanii taate maaliif beenyaan kafale shimallis ol bahee beenyaan hin jiru hin jenne akkana kaata siin hin jenne waanuma xiqqoo wayyaaneen dura afaan nama diddibdu sanuu hin dorkine mee oromoon maal harkatere balaatti dhufte malee maaltu oromoo dhufere kan oromoon ilma kiyya jee bira dhaabbatu kan oromoon ilma kiyya jee ilma kennee fi lolchiisuuf mee maal harkatere amma kan amaarri wali qabee oofu jiru kun dilli amaarri wali qabee oofu jiru kun harki guddaan Harargee fi Arsii fi Jimmaa fi Baalee jansi guutuun ijoolleen oofaa jirantu maaliif information kennanii fi ijoolleen firraa udha'uu hin dandeessu bakka teessutti itti fidanii jechuudha maaliif jeneraalota jaartiin Amaara girlfriendiin tan indazaa na hojjechiisiisaa bulu mana farashatti Amaara information kenniti fi halkan harka isarra baasaa bulteeti sagalee record gootee fi bakka kasii jiran jetti itti geessiti jechuudha antana amma duran dubbadde long time in dubbadde saniifu ummanni keenya waan harkatti hin qabdu waan dhabde malee amma ajandaa gartee way karaa maarree way karaa miitirkishoo way karaa galaanaa obboleeyso galaanni inni fiduu deemu wallaahi arraba kiyyarraa rifeensa buqqise galaanni inni fiduu deemu tokko hin jiru kijibaadha laala amma ummanni keenya barateeti yoo namni walitti aboo abiyyi natti hin ta'in kaa waliin jaajansi uggii namni sisobee sikki jibimma guutuu oromiyaa keessatti aboo abiyyi nutti hin ta'in kaa rabbi sodaadhu jedhan ummanni baree jira alhamdulillah rabbil alamin kaayyoon tiyya tana buufaa ta'uusaa baranii jiran galaanni inni fidu tokko hin jiru galaanni inni fiduu deemu tokko hin jiru jechuudha amma galaanarraa maalitti utaale nikuleera mee biitti tun amma nikuleera barbaaddi biyya tana nikuleera barbaachisa moo hospitaalaa barbaachisa biyya tana karaa galaanaati moo karaa ispaaltii barbaachisa hulaa galaanaati moo hula gartee khara ispalti barbaachisa meenaa biyya hospitaala gaariin qabna biyya hospitaaluma sanuu hanguma qabdu sanuu tajaajila sirri kennuu hin dandeenye jarumachi keessa taa'u doktoroota saniifuu bayii gaarii baaftee qalbi takkaan durgoo gaarii kafaltee fi duutii isaan irratti gartee waan isaan madaalaa overtime hunda kafaltee fi hospitaalummaan hanga jiru sunu ummata tajaajiluu hin dandeessisiin irratti sigale mee kanaaf nikuleera jaartame enerjii nikuleera nageenyaa jaarraa sigale mee karaadhamoo mana barnootaati moo mana buufata fayyaati moo mee nikuleeraa duursame ajanduma jijjiiru amma ajanda galaana diimaa nama irraanfachiisuu fi nikuleera nasbanii nikuleera jaaru yana maarre jaaru yana adeero ku yaada gaafa mallasfaa lafa kaame kan inni oofu jiru YouTube irra dhaytanii barbaaduu dandeessan viidiyoo barbaadaatiin jira isiniif hin asbaasu wanni inni haaree fidee biyya tanaa wanna godhachuu hin jirtu saniifuu ummanni keenya nama maraatee wajji maraachuun isin irra hin jiru nama dantaatee hin qabne wajjiin dantaatee gurguruun sirra hin jiru maaltu si barbaachisa kana hunda wanniin siyaasee tokkummaa kee jabeeffadhu wabootee dhageeffadhu dhugaan siimaa arra nama lubbuu sii kennuu jira
Arra raayyaa ittisaa keessa ilmaan keetii jira. Ilmaan kee qunnam. Hattuun tun akkatti gatii harkatturra qophaa'e. Tokko yoo dhufe hayyama keetiin ala gartee akka bakka san qabachuu hin dandeenyetti if qopheessi. Beekadhu. Arra Amaaraa fi Tigreen arra wal ta'ee wajji lolu jiru kun lola seenaa osoo hin taane lola viidiyoon lafa jiru. Kan namni gudeedame Finfinnee keessa jiru. Kan namni buqqifame waldaa keessa jiru walii galanii wajji lolu jiranii jechuudha. Anaa fi ati maal godhan hayyoota keenya jalaa nu baasuudhaaf akkanaa fi ati hayyoota keenya dhageeffan. Akkanaa fi ati gartee waboo keenya dhageeffanne nu godhuuf maal godha bar diina seenaatii wajji gartee diina seenaatii wajji wal ta'aniiti diina seenaa lafa qabsiisuu deemanii diinni Abiyyi caalanii jira dhugatti. Diina seenaa nuti seenarraa dhageenya. Diinummaa Abiyyi garuu ija teenyaan garree jechuudha. Diina ijaan garte moo kan diina seenaa dursa. Uummanni keenya wanni if gaafachuu qabu. Jarammoo hayyoonni isaanii akka wal ta'an irratti hojjetanii jechuudha. Warra hayyoota isaanii irratti olola oofullee if keessaa xaraganii jechuudha. Saniini wal ta'anii jechuudha. Nuti garuu warra hayyoota keenya irratti abbootiin qabeenya keenyaa faarsee bulaa biteeti akka jaawar arrabsan akka marroo xiqqeessan godhaa jechuudha. Abbootiin siyaasaa gartee gujjaaf jeeti warra marroo xiqqeessuu fi warra jaawar arrabsu warra taayyee xiqqeessuuf eegumsa godhaa jechuudha. Abbootiin aangoo. Abbootiin qabeenyaa immoo akka gartee warri jaawar xiqqeessuu fi warri hayyoota keenya xiqqeessu kun warri gartee waboo xiqqeessu kun akkam beelooyne gartee baay'ataan duuba dhaabbataa jechuudha. Saniifuu amma meelaala wanni feemasiif hin jettu ta'a. Taniin ammaqaatti baase ta afaan dheerattu ta sammuu duwwaatun ta sammuu qullaatun mee takkuma sii ta ummataa sagalee taatu arge. Takkuma sii ta ummataa sagalee taatu. Maaliif ichii faayidaa harkatti warra PP deeggaruu biraayis faayidaa barbaaddi warra gartee mootummaa mormuu biraayis faayidaa barbaaddi. Isiin faayidaa isii jiddu galeessa godhattee deemti jechuudha. Amma maal eegalannumaatu durbar naftanyaa fi Oromoo wajji taphachuu deemu jaawar faani isaa galatoomanii hayyoonni keenya gabbeeti lakkii diinni keenya Abiyyi malee naftanyaan diina keenyaa miti Amaarri diina keenya obboleeyyan keenyaa jennaan ta Amaaraatu lash taanaan amma maal godhan asab sababeeffataniiti eeltiraa wajji malee taphnin ta'u malaalami. Bar Oromoon nama waan wallaaltuu tana jalatti siistama si arkuu dadhabee bar. Meenaa himaami. Amma eeltiraa wajji maaliif asabii fi maarree galaana diimaa kana sheeyxaantichi dubbii oowwiseemi gartee warra asabii fi warra maarree jedhaniiti si gale kana iddutti kanaan geema taphachuu barbaadanii jechuudha si gale mee yaa saba koo dammaqaa warri immoo ajandaa ummataa kana jijjiiruu barbaadan isin laalaa jirra isin hordofaa jirra gatii keessannuma harkattan guyya tokko warri arra ummata keenyarra sagalee ta'u jirtan warri arra warra ummata keenya fixu gartee faarsitanii ol baatanii gartee kanaa jecha nama arrabsaa jirtan rabbilleen isinirraa kafaluu ta'a oromolleen isinirraa kafaluu ta'isi tana gurra isin calawu wanni nuti isin kadhan ummata keenyaa sagalee akka isin taatanillee barbaannu ajandaa ummata keenyaa jijjiiruudhaaf hiyaadina ajandaa ummata keenya gartee ummanni keenya akka sagaleen harkanne sagaleen isaanii akka ukkaamamtu ajandaa jijjiiruuf saba gartee naannoon qooduuf saba gandaan qooduuf sigale ajandaa keenya gartee jijjiiruudhaaf hiyaalina jijjiiruuf yaaltanillee isinitti hin dhiifnu jechuudha kanaa booda walii kutanne jechuudha TikTok irratti inni baana Facebook irratti inni baana jechuudha khara isin deemtan goda isin deemtan hunda isin jala deemnee ummata keenyarraa arraba keessan dheera sammuu teessan qullaa qaqqabnaa jechuudha sigale saniifu dhaabbadhaa ummata keenyarraa
warroottan ammoo fannoo dhufuu deema jettu si haa fannisu adeeru arrabar woboon finfinneen marsee taa'u jira fannoo miti Ameerikaa marii wobootiin ala finfinnee seenuu hin danda'u bararra qaldi goota bar piippiin akkana godhatutun buraayyuu hin dhayitu bara dundiina laga xaafoon dhuftu bar laga daadhiin dhayitu bar sodaa wobooti so osoo kan qabdu muka beekan dawaan seeyanii jette Oromoo muka beekan dawaan seeyanii jette marroo dirribaa waan beeytaniif wayii hoogganaa waraanaa isinif fakkaata fildi marshaal wayii isinif fakkaata fildi marshaal wayii isinif fakkaata marroo baraan fildi marshaalummaa marroo fiin kenne nama guyyaa Oromoon guutuun lakkii bilisoomne jettu hin bilisoomne jee waraana garte jaarratee Oromummaa arra nutilleen dhaqqabanne tana dandamachiise marroo dirribaati aboo bilisoomne beeyma gan jette jaldeeysaa fi maaliin bilisoomsaa haga isin nama deebitanii barnu baana bar numaa jaldeeysa bineensa ta'e bargaaba haga isin nama deebitanitti anis isaan bilisoomsa jeen nu bilisoomse jechuudha Oromummaan arraa haasofnu Oromiyaan arraa haasofnu kilaastara ciruu haatee baro viidiyoo kilaastara wallaggi pirezidaantii biroo wallo pirezidaantii biroo iluun pirezidaantii biroo jimma pirezidaantii biroo harargeen pirezidaantii biroo biyya nu godhuu ka'ee bar kilaastara nu ciruu ka'ee bar marroo dirribaa baraaree nama gartee osoo nuti waan arki waa arke san osoo qabduuti san tuffattee sigale way fannoon nu dhufuu deem way maarreen nu dhufuu deem hay fannoon bar ummata isaaniitu hayyoota isaanii wal ta'e hayyoonni keenya oggii wal ta'uu deemu olola irratti noofirre way ummanni amaaraa guutuu bee mari'atu garteeti warruma akka jaawar kana illiitota keenya warruma akka milkeeysaa kana warruma akka taayyee dandaa kana warruma akka itti aanaa haftee warra akka sheekaa butaa kana ka gartee ummanni dhaga'u kanaa bahee wal mari'atee bar tokkummaa uummatee Tigree wajjin tokkummaa uummate hayyoonni keenyaa tokkummaa uumu jira ololatti ooftu dhiisire yokka Oromoon tokkoon barbaadde yokka Oromoon hundaa'u barbaadde jaawar arrabsitu dhiisire jaawarii deeggara qaba marroo arrabsitu dhiisire marroon deeggara qaba daawwit arrabsitu dhiisire daawwitii deeggara qaba mararaa arrabsitu dhiisire mararaanis gartee wanna qaba jechuudha deeggarsa qaba jechuudha so gosummaan asii nama waliin naqaa gandummaan asii kana godhaa nuti harargeen akkana jechaa nuti arsiin akkana jechaa nuti wallaggi akkana jechaa qooma waliin dhawachaa hay diinne atiin waliin dhooytu eessa jira jechuudha diinne atiin waliin dhooytu eessa jira jechuudha maa walikki jibnas maa walikki jibna maa wal sossomna jara kana hayyoota isaanii wal ta'e hayyoonni keenyaas wal ta'uu jira olola irratti noofin jaawar Mahammad hoogganaa fannooti jechaa jirta bar kijibdu hoogganaan fannoo Abiy Ahmed ka fannoo baay'ata baasee jaare Abiy ka arrallee ijoollee ficcisiisu jiru Abiy ummanni keenyaas ustaniituma harka marattaniin taa'ina ijoolleen teenya eessa jirti jaa gaafadha warri raayyaa ittisa kaninaan maqaasaa raayyaa hirrisa biyyaa jeetti baase kan raayyaa ittisa biyyaatiin kamaalii miti raayyaa hirrisa biyyaa sigal kan ummata keenyaan hirrisuudhaaf ummata keenyaan dhukkeessuu hidhakkan sigal raayyaa hirrisa biyyaa kan warri gartee ijoolleen teessa raayyaa hirrisa biyyaa kan isin irraa fuudhaman ijoolleen teenya tan amma duroof guurtan eessa jirti jaa gaafadha please duuteen awwaallanne boonyee du'aa hin gooneef madaawee wallaannanne ijoolleen teenya eessa jirti jiraatee sagalee isaan dhageenye eessa jirti jaa gaafadha sigale yoo duutee boochee awwaallatta yoo jiraatee gurgurattee wallaannatta yoo lubbuun kan jiraatu taate dawwaltee sagalee isaa dhageessee boqottaa jechuudha kana sadeen keessa waan hin jirre osoon ka du'e sitti himin osoon ka du'eef gaddan labsin ka jiru fuudhee yuunivarsiitii laqaaqee fuudhee
amma ijoollee poostii Jaawaris godhaa jiru anillee godhaa jiru arkaa jirtanii ijoollee baadiyyaa irraa dhuftee magaalaa kireeffattee ganti gartee ooyiruu hanga qaburraa haga tokko gurguree barsiifachaa jiru dirqamaan qabanii oofu jiranii jechuudha. Namni dirqamaan dhaqee sii lolu hin jiru. Namni dirqamaan qawwee dura dhaabbatu hin jiru. Amansiisu qabda. Raayyaa ittisaa nama godhuudhaaf gartee siyaasaa hojjettee nama kana amansiisu qabda. Kaayyoo lolaniif san ummatatti himuu qabda. Kaayyoo du'aniif kana ummata barsiisu qabda. Kaayyoo namni raayyaa ittisaa ta'uuf ummata barsiisu qabda jechuudha. Akkanumatti namni ibidda yaa'ee siin lolu. Amma woboo namni kadhatee seena. Maaliif Oromiyaan bilisoomsa. Jiraadhu Oromiyaan bilisoomsa. Duu gartee Oromoo sabboonummaadhaan na yaadata Rabbiilleen jannata naa kenna. Haqa kiyyaafiin du'ee jechuuf lola namni. Memma lola qaallicha sheexaantichaa kana maaliif lola? Kaayyoo maaliif lola? Lola keeysoo. Amaaraa wajji asii biyya bulchaa, Amaaraa wajji asii foon murachaati, Amaaraa dhayii siin jedha. Aboo Daani'el Kibrat maali hoggeeti jettee? Daani'el Kibrat abaluu siin deebisu. Bobaa jalatti isa qabateeti zamane kaasee dhayii siin jedha. Saniifuu uummanni keenya ilmi kiyya eessi jira jettanii gaafachuu qabdan. Ammaasii tamaayyitaniin isiniif uummanni keenya rakkachaa jira. Buusii adda addaatiin rakkisaa jira. Nama wayii tokkootu magaalaa wanti baddeessa irraa wal dubbifne ganama. Haadha teenya takkaatu jimaa waa xiqqoo qabatee dhufe. Kaantibaan magaalaa baddeessaa dhaabbateeti qaraxa qarshii 20 kafali jaanii. Bar jimaa haqaaraan geenye bar. Obboleeyyan kiyya. Barni hun gurgura yaa ilma kiyyaniin gurguradhaan irraa dhaabbu. Waan itti gurgurame hunda siifiin kennaadhaa pozoon jettu as kenni jee jimaa facaaftee yeree dura. Uummanni keenya sadarkaa tanarra jira. Feetu gurguradhu feetuun gurguratin. Re'ee tana yoo qabdee magaalaa fidde hafidees qaraxa kafalta. Re'een tun feetuun bitamin feetu haa bitamtu. Qaraxa kafalta. Kabitullee ni kafala. Dinnichaa xiqqaa tokko yoo qabattee fidde feetuun gurgurin feetu hangatti gurguramuun beeku bar qaraxaas kennii siin jedha. Aanan qadaada keessan naqxee yoo fidde qaraxaas kenni siin jedha. Obboleeyyan kiyya yoon hin sobe isin kun warri biyya harkutti hin jira warri na laaltan kun sobdinaan jedha. Wanni kun ammaas Oromuma qofarra geggeeffame. Tigraay gibira kafalaan jirtu, Amaarri kafalaan jiru, even khara wallaggaa kana khara waboon sirri keessa sossootu namni gibira gaafataa jiru hin jiru. Ummata Harargee fi Jimmaa fi Arsii kana qiyaamumaa qabatu jira jechuudha. Sigale qiyaamaa qabachuu jira jechuudha. Ummanni keenya kana keessa jira jechuudha. Sigale ummanni keenya kana keessa jira jechuudha. Warri gartee mootummaa kanarra faarsitan wallahi abaarsa kee boohaa haadha teenyaa sanirra abaarsa ummata kanarraa hunaftanii jechuudha. Namni jiidha qabdan, namni dhiiga namummaa qabdan, rabbii keessan sodaadhaa mootummaa akkana godhu kan ummata akkana godhu jiru kana ummata irratti hin faarsinaa yoo rabbi sodaattan. Yoo rabbi sodaattan hin sobne wallahi. Thank you. Dhugaaqii. Ani waan laal informationa lafarra jiru malee kijiba akkanumatti naasawu. Sani baay'ee isin jaalata sheekaa butaati baay'ee isin kabajaa sagantaatti aantu hanga walii jechaanu ummata keenyaaf deeggarsa godhaa warri deeggarsa kana guurtanis ummata keenya gartee waan barbaachisaa godhaa fi waan gartee ummata humneessa ummata hidhachiisa Oromoon gartee qophaa'uu qabdi warri gartee jiddugala jirtanis daangaa waan dhiiga gartee cinaasanii gannaqamuuni farshoo Finfinnee keessaa dhugu jirta mataa keetitti himi dhiiga Baalee gannaqamuuni Adaamaa keessaa farshoo dhugu jirta lubbuu teetitti himi dhiiga gartee Wallagga daangarra gannaqamu jiruuni sigale Goliisoo sigale ichi gannaqamu jiruuni gartee Bishooftuu keessa teessee farshoo dhugdaa itti himi baay'ee isin jaalannaa baay'ee isin kabajnaa nagannaa jiraadha.